akkam jirtu dhalattoota duwwaliin jirtu nagaan isiniif haa ta'u jecha. Viidiyoon koo gaafa isin bira ga'u laayikii koment akkasumas ilaaluudhaan na cina akka dhaabbatan abdii guddaa godhachaa. Yeroo darbee dookumeentii bifa PDF'tiin qophaa'e akkamittiin peejii tokko irratti akkaataa barbaanne piriint godhannee itti fayyadamuu akka dandeenyu ture kan inni sitti agarsiise. Arras bifuma sanaa kan fakkaatu har'amuu woordii irratti kan qophaa'e jechuudha. Maayikiroosooft woordiidhaan kan qophaa'e akkamittiin peejii tokko irratti akkaataa barbaanneen piriint godhannee itti fayyadamuu akka dandeenyu isinitti agarsiisa jechuudha. Kanaaf kana gochuudhaaf maal gochuutu nurra jira jechuudha. Dookumeentiin suni bifa woordiitiin kan qophaa'e qabaachuutu isinirra jira jechuudha. Anamma asiiti kan woordiidhaan qophaa'e isinitti agarsiisa jechuudha. Asirraa amma kan woordiidhaan qophaa'e jechuudha. Kan asirratti argaa jirtan kuni woordiidhaan qophaa'e jira. Isa woordiidhaan qophaa'e kanammoo peejii tokko irratti akkaataan barbaadeen piriint godhadhee dubbisuu akka hin danda'uu fi na fayyada jechuudha. Kanaaf kana eessa deemne jechuudha? Faayila deemna jechuudha. Faayila ega deemne inni booda faayila deemne faayila keenya piriint jedhama jechuudha. Piriintiin kuni eeganuuf dhufee jedhee booda eessa deemne jechuudha? Asii piriintar pirooppartiis kan jedhutu jira. Piriintar pirooppartii kan jedhu kanarratti kilikii goona jechuudha. Egaa kanarratti kilik goonee inni booda kunoo peejii kana arganna. Peejii asirratti mul'ataa jiru kanatu arganna jechuudha. Kanaaf eessatu dhufna? Addanaa immoo peejii spreadsheet kan jedhutu jira jechuudha. Kunis asii tokko mul'isaa jira. Tokko isa mul'isaa jiru kana keessaati peejii barbaadan lama filachuu dandeessu, afur filachuu dandeessu, ja'a, sagala, amma 16 kan inni jiru. Yaa akka sirriitti nutti mul'atuu fi lama yookaan afur yoo gooneedha yeroo baay'ee. Kanaaf amma afur gooneetu fudhannaa jechuudha. Isa gajjallaa kanammoo diroo boorders kan jedhu jira. Asii amma bifa sarara wayii adda ittiin baafachuudhaa fi akka nu gargaaruu fi asii as keessatti kitee jira jechuudha. Diroo boorders kan jedhu yoo isa irratti kilikii goone duwwaa goone asiin balleessa garuu afur akka ta'e inuma nutti mul'isaa jira. Kanaaf yoo boord nuuf godhe kunimmoo gaariidha. Kanaaf akka kanattiin dookumeentii woordiidhaan qophaa'e illee peejii tokko irratti lama afur jennee akkaataa nuti toluun piriint godhannee itti fayyadamuu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf akka kanatti woordiidhaan dookumeentii qophaa'e illee piriint goonee itti fayyadamuu dandeenye jechuudha.